Ayya, assalaamu alaikum. Waalaikum salaam wa barakaatuh. Sani abbaan manaa eega sirraa du'e ture. Amma amata lamaaf deema. Haa, sagalee ta'e ol fuudhi dubbadhu. Amata lamaaf deema amma eega du'e. Akkasi. Amata lamaan hin geenye malee. Akkasi. Duuba ijoollee eeggas akkamitti jiraachisu jirta? Akkuma Rabbi na jiraachisetti hin jiraachisutti ragaabo. Aya, gizee dhabdees kadhachaa tun. Eega Haa. akkasumatti jiraachiteerra. Haasa'e. Ah. Mudannoo waan sirra ga'e rakkoo. Rakkoo waan narra ga'e egaa maal gaafanna, waan ijoollee haallee wanni tana hunda guuradhaa jeetiin dadhabe, ijoolleen ammaan tanaanis zigaalti. Eenyu si galti? Waan zigaalan hin qabdu. Hin qabdu gaa'ee rakkoon. Itirii tana mara guuradhaa ijoollee jeetiin. Aya. Yaa hara kaan nama bira tattaa'a jeeni. Aya. Akkasumatti jiraatutti rantuun iyyaateen nama bira tatteessee amma dachaate. Akkasii. Aya. Akkasumatti ni heddummaatte gaa'ee nama biratti addaa facaasee cinaa tokko jiraachise asiin eege. Rabbumaa wajji. Rabbi si haa gargaaru. Amma si dhukkubaate? Amma na dhukkuba. Haa. Na dhukkuba. Aya, akka diyyoo faate moo akkam? Akkuma ajitti na qabe. Haa. Na dhukkuba torbaan ga'ee amma. Akkasii. Oo, Rabbi si haa fa'aafi. Waa akkama dhayixaa laalte. Ibaadaa watti jirta moo akkam? Ittiin jira aboo. Aya. Ittuman jira. Soomana kana hoo akkamii dabarsitan? Soomana moo? Sila waan nyaatanii kana kan. Ni qabna hangatanii. Aya. Waan nyaannu amma ni qabna. Akkasii. Haa. Saniin soomanne midhaan Rabbiin nuuf kenne. Hayyee. Ijoolluma tanaa qoqqotee akka qoqqotetti qoqqotee. Sirri. Rabbiin nu kenne arganne midhaan nyaatumatti irra. Akkasii. Haa, fuuteeti xiqqaa isinoo rakkoon ta'e isinirra geessanii jirti? Hin jirtu. Haa. Yaanii dalagaa. Akkamitti dalagachuu jirtan egaa abbaan keessan deeme? Yaanee dalaganna. Sagalee ol fuudhii dubbadhu. Yaanee dalaganna. Haa, haadhaa fi abbaan qabdu ati? Haya. Dhufteeti isii tanarratti idaamte, sagalee ol fuudhii dubbadhu. Eega. Dubbadhu gaa. Egaa asaatti daamee. Asuma irtaa gaa'ee agarsiisa. Egaa isaan lamaan du'an dhuftee firraa isii tanarra galte. Akkasii. Hayyee, Rabbi isin haa gargaaru. Kanaafuu jabaadhaa, deemnee nutis yatiima gargaaruuf jennee qabnee yaa'u jirra. Qeeroon hundeessiteeti sani ilaalteeti Maguun akkana jedhama. Xiqqaa kanaa tokko. Haya. Kootu xiqqaatii bar. Kootu bar. Bakkuma tana taa'e achi hin teessisu. Inni obboleessa keeti moo isin lamaantu obboleeyyani? Xiqqaan kunoo? Hayya. Akkasii. Haya. Sanii as bakka akkuma daddagalfachaa jiraachuu jirtan. Eega. Haya. Iyyee, Rabbi si haa aafiyu, jabaadhu. Si gargaara nuti sanga tokko. Laaltee ijoollee tana waatti bitta. Kaan guyyaa biraa isin gargaarra yoo Rabbi jedhe. Hayyee, dhageesse. Haa, xiqqoollee gammaddee. Haa. Gammannee aboo, Rabbi sinaa jiraachisa. Amiin, amiin, amiin. Namni yataamaa yaadate gaa'ee. Egaa. Wayii gammachuu. Yatiima gargaaruun dhaamsa ergamaa Rabbii. Ergamaa Rabbiitu asii asiiru. Ee. Rabbi sinaa jiraachisa. Waalaikum salaam warahmatullah. Hayyee. Haa, gammachuurraa maaltu si dhaga'ama silaa nuti odoo ati firraa quba hin qabne dhufnee si gargaaruu tana? Aboo, ana boo manatti dhagamaatu wayin beekaa, inumaa taayisaa abaa guddoodhaa qabdi. Haya. Allah. Hayyee. Ijoollee tanarra cinqee isiin itti naan jirtu. Haya. Amma yaatee akka inuu yaateef jira jedhanuu Rabbi nagana wayyaa godhe zabana Rabbi wayyeeyse. Amma laalanii isaanis akkmallee taatu yookaan kiniin asii bitanii bakka jabaadhummaa yaani, assalaamu alaikum. Alaikum salaam wa barakatuh. Hayyee.